الحمد لله ألف ألف مرة، فصل وسلم على خير الورى وآل وأصحابي أتباع تمرا. Nagayni Rabbii haa jiraatu hundarra. Yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Abbaa uumaa maraa, gubbaa keessa qiyyaas siin na beekanarra, haala qiyya laalte nan fageessin firraa, arjoomuma keetiin na bareechi carraa. Hawwattoota hordoftoota Oromiyaa Freedom Media, nageenya akka kabajaa bakkuma jirtanitti isin haa ga'u jedha. Sagantaa gorsaa Sheek Bayaan Usmaan qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Haga dhuma sagantaa kennaa akka nu hordoftan isiniin jenna. Sheek Bayaan, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Dansa, الحمد لله. Baga yaamicha Oromiyaa Freedom Mediaan isinii taasise kabajanii gara istiidiyoo OFM dhuftan isiniin jenna. Baga nagaan dhuftan jedha. Yeroo ammaa kana hawaasni keenya, keessattuu hawaasni Islaamaa qofaa miti, Oromoon jeeqamee jira. Dhimma namni tokko gartee namni aqliin isaa hin dalenne jechuu hin dandeenya. Namni aqlii qabu amantii namallee hin tuqu, gartee rasuula kenna gartee kabajamaa namni 1.1 biliyoona 500 miiliyoona ol hordofu akkana gadi buusee tuquun isaa, keessattuu dubartii hijaabaa, dubartii Islaamaa ta'e hijaaba uffatu tuquun isaa, nama dhuunfaa tokko qeequu jedhee waan amantii Islaamaatitti isheen kamuu dogongoruu danda'a. Namni gartee eega nama taate, namni waa dubbatuuf, namni waa hojjetu hundi hundi dogongoraa. Kanarraa ka'ee amantii tuquun hawaasni keenya akka jeeqamu taasisuun kana kanarraa haasofna. Akkasumas miidiyaa isa gartee carraa banee fi waan kana free speech jedhee dubbatu kun yeroo garii daangaa qabaachuu qabaa, gartee haalli amma jiru kana fakkaata. Kanaaf dhimma kanarraa haasofnaa jechuu barbaadetti. Shebbaan kennaa, galatoomaa isinillee gara yaamicha keenna kabajanii gara istiidiyoo kennaa dhufuu keessanii fi mee qabxii jalqabaatirraa kaana. Amantiin Islaamummaa yookaan aman Islaamni jechuun amalli Islaamaa, haalli Islaamaa amantii namaa tokkotti nama ajajaa? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Duraan dursee asitti na affeeruu keetiif galatoomsiin jedha. Amantiin Islaamaa amantii guyyaa Aadam irraayi. إن الدين عند الله الإسلام jedha Rabbiin. Amantiin diiniin Islaamaa tana. Amantiin sama irraallee wanta takkitti matana. Even namni Muslimaallee akka amantiin takka taate, amantiin sadi jedha, ta Islaamaa, ta Kiristaanaa, ta Yahudaa jedha. Conceptiin akkasii miti. إن الدين عند الله الإسلام Rabbi yoo jedhe takkitti matana buuse. Hinna ergama Rabbi Ciisa عليه أفضل الصلاة والسلام, Muusa, Muhammad عليه أفضل الصلاة والسلام, Ibrahim, seeratu wal dida malee conceptiin jaraa isa uume tokkicha gabbaraa jetti. Seera wal dida. Fakkeenyaaf, innaa ergamaa Rabbii Muusaa lola tokko yoo deemanii waan tokko booji'an jedhan, akka seera hennaa saniititti wanni sun hin gubata malee booji'anii hin qoodaman. Innaa ergamaa Rabbii Muhammad صلى الله عليه وسلم wanni sun booji'ame, loltoota qoodame, kun miskiinaallee qoodama jechuu kiyya. Amantiin Islaamaa takkitti matu gabbu'e. The concept of Islam is submission, obey the Lord of duniyaa tan uume jechaadha. Harka itti kennatee wannaa jechuudha. الدين سلام, nagaa jechaadha amantiin Islaamaa malee akka rakkoon cimaan jiru, conceptiin rakkoon jiru, namnummaa Musliima of hin jedhu amantii Islaamaa tan qajeelatti hin galleef. Ta Kiristaanaa ammoo san caalaan galiniif iyyuu, keessattuu ummata Kiristaana Itoophiyaa wama Islaamaatu yoo walitti haasofna jette gurra qabatees jalaa dheessa, akka waan giddiin isa keessa seensiftu. Kun exaggeration miti, haqiiqaadha. Rakkoon guddaan wallaalummaadha. Wanni kun hadha namtichi kun lafaa ka'ee waan kana haasa'eef wallaalummaadha malee, wallaalummaa jahalii jibbaa garaa isaa jirtu malee, namni odoo tokko waa beeke lafarra ejjateetiin laalee waan tokko dubbata eeggateetiin. Ergamaa Rabbii arrabsuu dhiisiti. Sheeka waan sheeka ta'e arrabsuun ibidda nutti qaba. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم amma hinna ammaa kana olaatte nama 7 million people under the name of Muhammad, maqaa Muhammad kan qaban. Even ani mataan kee, ati mataan kee, namni Muslima of hin jedhu Ergamaa Rabbi Muhammad jedhee callisu maqaa isaa mujarradan wajja isaa yoo sallallahu alaihi wasallam jedhee jala buusin. Ergamaa Rabbi, Rabbiin isa uume Muhammad jedhee waamne. Yaa nabiyyi kiyya jedheen, yaa ergamaa kiyya jedheen. Anbiyoota mara keessaa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammad jedhee waamne. Qur'aana kan guutuu from the beginning to the yoo dubbitte Muhammad jedhee waamne, ergamaa kiyya, nabiyyii kiyya jedheetiin waamne. Ergamaa nagaa irra buusaa jedheen anillee إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما jedhee recommendation. Rakkoon maali? Wallaalummaa isaa namticha kanaati. Wallaalummaa tuffii hawaasa kanaati. Tuffii hawaasa ummata Oromootii qabuuf jedhe malee hawaasa kaaniinuu odoo waa beeke dubbatee waan kana jedhu. Consequences isaa laafaa miti. Isaa dhiisiiti. Hayyoonni biyya faranjii jiru, wallaahi alladhii laa ilaaha illaa huwa, hin kakadha, ergama Rabbiitti waa jedhuu hin danda'an. Hayyoonni addunyaa dhiyoo tana hennaa lama Faransatti argite, hennaa tokko newspaperii filmii kartoona baase tokko achumatti attaa godhanii jala san fixan. Dhiyoo tana teacherii waggaa 2 dura barsiisan waan kana dalagee ijoollee waggaa 14 shanitti tarkaanfii itti fudhate. An waan akkasii haa dalagamu jedhuufi miti. Wanti kun seera qabatuu qaba jechuudha. Ammas kasan caalu yoo wanni kun bakka isaatti dhaabatee akka sirnaatitti hin argatin, borullee duriyyeen akka isaa gabbayee haasaa jireenyaaf dhaba jiraatuuf dhabamuun kenna waan kun irratti murtaa'e seeratti irra oolu jechaadha. Anis itti si edaa wanni kun ifatti bahee jedhe. Kabiris hin jira ka waan kana jedhu. Qur'aanni kun jedhe tokko Yuutaa jiraayyuu maqaa isaa madhaa'uuf hin fedhu yeroodhaaf. Oromoo inni illee. Oromoodha. Oromo unfortunately. Unfortunately Oromoo miti, warra hayyoota Oromoo jedhee deemu. Qur'aanni kun abbaan fedhee barreessuu hin danda'amu. Exactly wanni inni jedhe hayyuu wayii ka Arsiitu barreessuu hin danda'amu. Kuni waan dur bira tare. Fa'atuu bisuurati jedhe Rabbiin warra afaan jaraa beeku yeroo Qureeshaatiin suuraa takka fidaa. Suuraa iyyuu miti, aayaa takka fidaa jedhan, hin dadhaban. Mana keessa taa'u waan feetan jedha. Miidiyaa irratti as baatanii, Facebook irratti haasa'atanii nama mara dallansiisuun tuffii namaati malee ergamaa Rabbii illee homaa irraa illee buusan waa takka illee godhan tuffii kenna. Warafa'naa laka dhikraka jedhe Rabbiin. Si ol fuune jedhe maqaa. Yeroo Qureesha jara arrabsiteetiin abtar jetteen, innaa a'xaynaaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shaanika al-abtar. Arrabni rasuula durumarra jira, respondii saba samaawati irraa itti dhufaa ture yeroo san. Innaa Qur'aanni gad bu'aa jiru. Amma respondiin nurraa itti dhufuu qaba. Respondiin specifically uummata Oromoo irratti nama kanarra dhufuu jira. Namtichi kun eenyu bakka hin bu'u haqiiqatti. Ani yookaan sobaafillee odoo hin taane gosallee bakka hin bu'u, amantii tokkollee bakka hin bu'u. Exactly. Wallaggallee bakka hin bu'u, Wallagga Musliimaaf Kiristaana qaba. Oromoollee bakka hin bu'u, churchii takkallee bakka hin bu'u, kuni durriyyee bakka bu'a. Wasaka akka isaa kamana ta'a waliin has gadi bulga. Anyway, could be wanni kun agendaafillee gadhiifamu maal? Whatever wanni gadhiifame, wanni kun consequences isaa akka cimaadha jedheetiin itti amana. Asirratti yoo dhaabbatee callifame hin jirruyyuu jechaadha jedheeftu akka lakkiyaati. Galatoom ishee bayaanii yaada bal'aa keessa deemtee kaaftee. Duuba haala amma jiru kanaan tokkoffaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqaan isaanii dhahamuun hawaasa Oromoo akka dallansiiseen argama. Hawaasa Oromoo Islaamaa qofaa miti, namni aqliin isaa dalagdu warrummaan amantii biraatu qabu hin dallane. Maaliif jennaan, ka itti dhagahameefi tokkoffaa diinni yoo nu ajjeesu, diinni biyya keenyatti nutti jiru yoo nu ajjeesu, gartee ati Islaama Kiristaana isin ajjeesu, Oromoo taanaan si galaafataa. Dhugaa. Haala biyyi keenya keessa jiru kanaanis wal qabatee rakkoo kanarraa ka'e namni rifate. Ajandaan tun uumame, ajandaan nu uumame kun immoo ajandaa usnee bira taruu hin dandeenye jedhee hawaasni keenya ka Islaamaa itti dhagahamee dallane. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaan qofa tuquu miti, dubartii Islaamallee tuqe. Dubartiin yoo akkanatti ilaaltu nama qullaa deemu moo nama gartee waan agartee shari'aa san jala deemee uffatutu irra kabajaa qaba. Namni kamuu aqlii ka qabu hunduu murteessuu danda'a. Kanaaf dhimma kanarratti homee maal ta'uu qaba? Fuulduraafis amma kun tokkoffaa hawaasni keenya nama kana namni amantii kamiituu bifa seeratiin akka seeraatitti dhiyeessuu qabanii. Gama biraatiin keessattuu mirga walqixxummaa amantii kana keessattuu dubartii Islaamati irratti maal fakkaata, maal jettan asirratti isin? Takkaffaa, hennaa wanni kun dhufe, hennaa namni keenya rakkoo keessa jiru, namni gariin maa dubbattanii waan kana dabarsina Hennaa rakkoo keessa jirru jedha. An amma fakkeenyaaf odoo amma Rabbi umrii haadha tiyyaaf teellee haa dheeressu. Odoo haati amrii taate naan jedhani, abboo rifannoo kana paspoonii nu godhi, boruun nu dabarsi, anna rakkoo birtu na harkaa na qabe jetta. Yoo musiibaan akkanaa namatti buute, obboleessa kee naa dabarsa, rakkoon Oromoon rakkoo keessa an rakkoo tatan na caaltu hin jirtu. Rakkoo ergamaa Rabbi arrabsu ka caaltu hin jirtu. Isa aqiida. Aqiida jechuun part of my faith. If not, yoo waan kana dallasinu an muslimummaa kiyyaa yoo keessaan jiru. Aqiida jechuun, aqiida islaamiyaa jechuun waan guduunfamee dhumate. It's not nazariya jedhanii waan guduunfamee dhumate. Islaamummaan jaalalli rasuulaa ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan. Wallaahi laa yu'minu ahadukum, tokkichi keessan imaana hin qabda jedhan. Yoo haadha ta'e irra, abbaa kee irra hin jaalatin, finne kee irra hin jaalatin. Abu Bakr, Sayyidina Umar itti dhufe, yaa ergama Rabbi, an si jaaladha. Waa mararra si jaaladha. Nafsee tiyya malee jennaan. Lakki. Haga nafsee ta'e caalaa na jaalattutti imaana namni hin godhatu. Nafsee tiyya caalallee si jaaladha. Namni inni arrabse kun ergamaa Rabbii nafsee kenna irra jaalanna. San hin beeku inni. Martuu nu beeka. Nafseen teenna ergamaa Rabbii biratti waa takka keessan geettu. Is our future. Future keenya duniyaa tanarraa miti, jiruun jiruun teenna ta boodaa saniif. Saniif dubbannee namni amma maa dubbattan jedhu dhugaadha. Rakkoon Oromootti odoo jirtu rakkoon tana naa caaltu hin jirtu ani. Rakkoo baay'ee nu harkaa qaba. Maal yoo jedhe ajendaallee jedhuun ni mala. Whatever reason jedhameef waan ana cal'isiisuu miti. Fakkeenyaaf, obboleessa kiyya. Balaa wayii odoo asii dhukaasame namni hin rifata. Yoo rifattu san waan jabaa kan fudhee asii baa jetta. Waa tokko wanta jedhantu jira. Dubartii sadi jira jedhan. Balaa wayii yoo bu'e jedhan, takka harma qabatte jedhan, takka garaa qabatte jedhan, takka qaama saalaa ofii qabatte jedhan. Maa abboo wantuu harka bakka bakka qabatte jennaan, ta harma qabatte san finnee hoosifti. Ta garaa qabatte san daa'ima finnee garaa jira. Ta qaama saalaa qabatte sun the virgin, durba. Waan jajjabaa yeroo san isin yaachisu qabatti jecha. Wanni kana caalaa na yaachisu hin jiru jechuu fedheetti ani. Kanaaf jeeqamna. Akkuma kaleessa jedhe, fakkeenyaaf ajendaa nu godhani maa dubbattan, yes, ajendaallee ta'uun ni mala. Wanni namni tokko yoo hawaasa tokko waan tokko attention irraa oofuu fedhe crisis godha. Kun crisis uumame. Namticha bulchaa wayiittu nama hantuuta kiisii guutee yoo fide prime ministerii godheetiin advisorii kiyya godhaa jedhe. Positiona san kennaaf jedhe. Namni martuu hantuuta guuruu seena. Yoo guuree san hantuunni haxirii wannaa kana nyaateetiin fixa, yoo maraa qabuu dadhabe. Hin dadhaban. Tokko akira irra gaheetiin hantuula kannaa kana kiisii kana guuteetiin fideef. Abboo, ulaagaa guutte, positionallee argatte, akkamitti waan kana godhuu dandeette jedheen. Jedhee jennaani yoo keessa kaa'u kana hin argufaa jedhe. Kiisii kana argufa jedhe. Haga inni kiisii nyaatu ufii wal nyaachisaa jedhe. Akkanatti jara wal nyaachiseetiin asiin sii fide jedhe. Dhuga wal nu nyaachisaa jedhan. Ajendaa ta'ee uumame, ajendaa ta'ee uumamuu baate, yes, haa ta'u malee namni dubbate kun dhugaaf dubbate malee hawaasa diiguuf hin dubbanne. Oromummaa namni Oromoo Islaamarra jaalatu hin jiru. For truth. Kanaaf jedhu fedhe. Amma waa'ee dubartii hijaabaa irra, yoo hijaabni kun beektaa hin jibbine jarri. Hasadan min indi anfusihim, waanyoodha. Wallaahi alladhii laa ilaaha, waanyoodha. Waanyoo malee nama amantii feetee fidi, dubartii lama bira kaa'ii, kamtu irra faaya yoo jedhan, ta hijaabaa san faaya jedha. Faranjiin amma akkanatti jilbarraa ulfatte tun waggaa 45 tura. Cultureiin jaraa haga akhiraa uffatan, haga boodarra. Kiyyoo. Tammaan amma qullaa deemtu anatu caala moo isi caala hoo jette, no doubt about dhibbarra dhibbatti illee shakku shakku ta hijaabaa san fida irra caala jedhan. Maali? The new warra atheist, warra amantii keessaa fagaate, the enjoyment. Namticha tokkotu daddy sugar waan jedhamu jira. Akkuma tasaa arge biyya faranjii kana. Yookaan ati nama waggaa 60 70 daddy sugar, ijoollee waggaa 18 19 ta yuunivarsiitii deemtu kana deemattaan. Daddy sugar jedhama. You can check it. Daddy sugar, you enjoy it, you get money. Like a car jedhe woman. Tun akka makiinaatti ilaalaa jedhe. Ati item. Akka meeshaa itti fayyadaman. Akka itemiitti ilaala jedhe dubartii tan. We are not item dubartiin ta'e. Dubartiin ta'e na faaya. Dhugaa dhugaa. Is aqiidaadha. Kanaafuu innummaan akkana jedhe kun Haati isaa akkamitti uffatu odoo yaadde, finneen isaa akkamitti uffatu yaadde, ta hijaaba san filata jedhee amana. Shakkii malee. Mee namni kun garuu nama amantii qabu hin fakkaatu. Keessattuu Oromoo keessaa uummata keenya ka Wallaggaa keessaa bahee sababa saniin namoonni hedduulleen ka gartee aqliin namaa wal qixaa miti akka hin taanetti bakka inni bahe sanillee hubachuu danda'a. Amantii inni keessaa bahe sanillee hubachuu danda'a. Amantiin kamuu waan baay'ibilii isaatu hin beekne malee hijaabatti nama ajajje. Dubartiin hunduu yoo amantii isaa mataa ofii uffachuu qabdi. Yoo churchii dhaqee kan argu taate. I know, I know, I know. Namni kun maal jedheetiniin amantii namaa tuqa, amantiin isaa akka kabajamtu yoo barbaade. Dhugaa aqlii qaba jennee yaanna amma kun. First of all, Keessattuu yeroo ammaa kana dhimma kana ajandaa godhachuun akkam akka nutti ulfaatu hin beekna. Garuu dhimmichatu dhimma ajandaa ta'e waan ta'eef waan bira hin tarreef. Isaa miti, maybe namni akka isaa yaadullee hin dhabamu, as bahee dubbate inni dhugaa dubbate jechuu hin dandeenya. As bahee dubbate waan yaadu garatti himeera. Mataatuun dhukkubaaf hin dhukkubneen gana mana yaalaa geessanii ilaaluu qabanii. Garuu warra akka isaa hubannoo akka isaa qabu maal irraa baratan jettan? Duraan dursee namni amantii qabu waan kanallee hin jedhu. Yoo amantii laalte, amantii nama kiristaanaa yoo taate, kitaabni jaraa maal jedha beekta? Dubartii yoo matatti hin uffanne, baaybiliin harka jaraa jedha, rifeensa haadattuu jedha. Yoo mataa kan hin uffanne haadadhuu jedhaan. Open the Bible. Rakkoon jiru maali? Kitaaban dubbisu. Compare kitaaba ofiituu irraa quban qabu namni. Kitaaba yoo hin uffanne, mee yoo ilaalte akka amantii kiristaanaatitti, mee mana churchii tokko dhaqee ilaali, Mariyaam akkamii uffatti? Guuttee uffatte. Guuttee uffatte. Nu fakkii Mariyaamiiti. Mariyaam illee teenna. Isaan illee kenna. Mariyaam illee hin jaalanna. Haadha Namni Islaamaa Nabi Isaa hin arrabsu. Marattuu ni amanna nu. Hin arrabsu. Hin arrabsuu miti. Hin arrabsu. Odoo Isaa arrabsanii akkuma ergama Rabbiitti dallanne kana dallanne. Yookaan imaana hin qabnu nu. Obboleettiin tee maqaan isii Mariyaaman. Obboleessi kee Isa. Tun ani siin Dhuguma Isaa maqaan obboleessa. Akkasii miti. Wallahi. إن الدين عند الله الإسلام yoo jedhe, from Adam to what, kunniin martuu obboleeyyan. Ergamtoonni martuu teenna. Obboleessi kee maqaan Muusaa. Obboleessi kee Isaa. Obboleettiin tee Mariyaam. Kunniin martuu kenna, nu maraa fudhannee jirra. Warri dide erga quraanni maal jedhamu? لنا أعمالكم ولكم أعمالكم. Kennallee dalagaan ti anaaf tajaraallee kaaniif. Ammoo amantii Islaamaa ani ana nama kiristaanaa advise odoo quraana dubbise, odoo gurra cufatuu baate quraana kan dubbise, Rabbiin maal jedha? ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم jedha. Nama amantii bir qabu waan inni gabbaru sun hin arrabsini jedha. Ani bara desireii kee hin deemu, commandii quraana hin arrabsini. Maali? Wallaalummaa irraa kaka'e inni illee deebi'ee si arrabsa. Hadiitti rasuula maal jedhe? Haadha teessa hin arrabsinaa jedhe. Saabichi akkamitti dhufe, akkamitti haadha arrabsaa jedhe? تسب أم الرجل فيسب أمك jedhe. Haadha namaa arrabsitee haati teellee arrabsamtaa jedhe. Amantii namaa arrabsuu hin jiru. Debateiin hin jiru. Even debate masana وجادلهم بالتي هي أحسن. Debate with the wisdom and respect jedha. Debate odoo qur'aana lachuu kitaaba wal bira kenne kabajaadhaan. Kabajaadhaan abboo qur'aanni kee akkana jedhaami, ee hin jedhan, waa kadhu. Maali sii hiika waan meaning isa? Atillee naa hiiki. Yoo kee bareedaa ta'e hin fudhu. Kee bareeda, yoo kee bareedaa ta'e fudhadhu. De conceptii kanaan deema amantiin Islaamaa. Yoomiyyuu nama hin jeequ. Dhugaa dhugaa. Kana jedhuu fedheeti ani. Namni namtichi kun eenyuyyuu bakka hin bu'u hin amana dhibbarraa dhibbatti. Gosa takka illee bakka hin bu'u, amantii takka illee bakka hin bu'u. Haa ta'u malee wanni nu rafachiise eega namtichi kun jedhe, obboleeyyan teenya ta'e Oromoodha. Namtichi kana ammatti odoo nun dubbanne maa itti deebisuu dhaban? Why did they respond him right away? Namtichi kanarraa homaa hin qabnu odoo jedhanii sarrifanne malee namatu duuba jira jiraatu baatu evidence hin qabu. Jartima lamaan tan tawaa irraa dhageenye nu amma. So far crimeii dalageetiin jette darma lamaan ka jedhu malee bakka biritti tarkaanfatuu hin dandeenye. Oromummaan teen inni waan waa sadi waa afur jedhe achirratti kaase. Ummanni Oromottuun amananii jedhe, dura Islaamummaa filatanii jedhe. Law of shari'aa jedhe. Bakka wayiititti kan mucaa waraabe. Amantii tana yeroo Oromummaa balleessan jedhe Empire Usmaaniin dhufe. Kuni martuu deebii qaba. Maal jennaan, Oromummaa kanaa kalaaffisee sirna gadaa balleessee amantii Islaamati jedhe. Saniif si deebi'a. Amantiin Islaamaa Amantii Arabaatii miti. Anyway, Arabni yoo Islaama dura laalte qumaarii taphatti, zinaa dalayti, istibdaa jedhan itti sii dhufa. Waan san. Finne ofii ajjeefti dubartii ilmaan Yoo ajjeefti. Islaamummaan itti hin dhufin. Islaamummaa dura siima. Araba waan taate siima. Inni Arabummaa fi Islaama wal hidhan. Arabummaa fi Islaamni wal hidhan qabdu. Ergamaan Rabbii maal jedhan? Innamaa bu'ithtu liyutamma. Aadaa badduu balleessee aadaa bareedduu dhiisaa jedhe. Araba bichaa miti, hawaasa mara keessattuu. Oromummaan nu feenu sun Oromummaa akkam feena, obbolee keenya? Oromummaa duri eboo balbala kee waraannatee, jaarsi mana hin jiru, jaartii namaatis seena san soyxani, Oromummaa san soyxani. Ani nama Oromootiin Oromoo akkam soyna jedhan. Oromiyaa aadaa dur qabdu san soyna, ka aadaa fokkattuu illee qabdu san deebisuu feena jedhan. Yoo ka san taatu biree ka qabaate egaa maal feena? Nu amma ka feenu freedom, hurriyyummaa lafa teenna irratti akka feene bullee aadaa fokkattuu ta Oromoo san deebisuuf hin deemnu. Nama saniif deemu jira. Probably yoo tokko qabatee Oromummaan dhufte, aadaan teenna tana, malkaallee dhaqi gabbari, waaqeffataallee da'i, sirni gadaa shanaan illee akka isin jedha godhi, sanii miti. Nu Oromummaa Islaamummaatti kabajju fedha. Oromummaa Kiristaana abbaadee Kiristaanillee kabajju fedha. Ka waaqeffataa ta'e illee kabajju fedha. Aadaa fokkattuu Islaamummaa irraa na dhoggite san, no way. Itti natti hin deebitu. Oromoo taate taadha tiyaa maan taane. Natti hin deebitu aadaan Oromoo fokkattuun. Aadaa bareedduu hin qabadhu. Fokkattuu akkasumatti eliminate godhu. Amantii Islaamaa miti, Kiristinnaallee sanuma goote. Yahudummaa sanuma goote. Sanuma jedhuu fedhee jira. Bareeda. Aadaa mallee wanni jedhe. Law of Islam jedhe. Shari'aa law fiduu deemanii jedhe. An kitaaba Qur'aana from the beginning of the page, namni Muslimummaa qabu, to the end of the page the law of Islam itti amanees. Apply godhaa Oromoo irratti not sun issue biri. I believe what in the Quran exactly. Zinaan haraam haraam. Farsoon haraam haraam. Anaaf haraam. Ati yoo itti fufte itti fufte dantaa isaati. Waan allaachisee miti. Hoodha sarma jedhu fedhee jechuudha. Bareeda ishee bayaan. Yeroo garii beektaa, amantiin wal kabaje yoo jedhamu ka tokko tokkorra deemeeti miti. Keessattuu Oromoo keessatti majorityn 50% ol Islaama. Wixinema qabsoo Oromoo tana keessattuu alaabaa tolchuurraa, qabsoo eegaluurraa yoo duubatti deebitee ilaalte uummata Islaamati. Uummanni sun guyyaa tokko gadi ba'ee amantii namallee hin tuqne. Uummanni kennallee itti dhufnaan qeebalee, qubachiisee, simatee waliin qabsoo itti fufe. Gaafa shinniggatti namni sagal dhumellee addaan hin baanu jedhaniiti waliin dhumani. Duuba haala amma gartee jeequmsa hamaa tokko hawaasa keenya keessatti. Wanni kun akkamitti as gabbaahee Oromoon gara tokkotti deeffatee, fuula isaa gara tokkotti deeffatee, amantii walii kabajee itti fufa jettanii yaaddamee isin? An akka jedhu, Oromoon kun litis wal baratuu qabna. Ani Musliima yoo jedhan nama Kiristaanaa tokkoon Musliima waan ta'e beekuu qaba. Ani amantii ta'e kun Arabatti galchuun qabaatu Islaamummaa. Islaamummaan maal taate baratuu qaba. Compromise godhu. Namni waliin deemu kun bayaan Muslimaa akkam yaada, maal nyaata, maal dhuga, akkam ta'a. Akka sana yoo na fudhate jaalata kaana biha. Yoo sana hin fedhin addumaan deemu caala. Amma waa'ee Oromoo fi Islaamummaa yoo kaafte, guyyaa ani fly godhee New Yorkitti gabbu yaan. Guyyaa jalqaba dhuftu. Biyya kana dhuftu. Nama wayitu jira, maqaan isaa Goonfaadha. Nama Shawaati. Ijoollee naannawa Shawaati. Silkii isaa qabadhee dhufe. Dhufee itti gab bilbile, nama kanan beeku. Oromummaa beeka. Jaartiin bilbile ulfooytee. Bilbileetiin achiin socho'iin, Goonfaan amma airportii si dhufa naan jette. Haati manaa isaa. Haati manaa isaa. Maali? Anaaf Oromummaa walli qabnu silaa rahimaati, obboleeyyummaa walitti qabnu. Obboleeyyummaa tana Islaamummaatu itti waama. Yoo ilaalcha gara garaa qaban haqa narraa qaba Oromoon. Oromoon akka Oromootitti nama Amaaraa irra haqa narraa qaba. Obboleessa kiyya. Ani sanbichaa miti. Haga biyya dhaqee deebi'e kan airportiin namni afaan ofii dubbatu haga wal qarqaaru argee jira. Regardless amantii gara garaa qabaate. Tokko taana jechuun garaagarummaa keenya qabannee waan irraa walitti galu tokko taana jechuudha. Addunyaa kanarraa beektaa, wahdat al-adyaan jedhanii eegalan, amantii tokkummaa jedhanii walitti qamashuuf. They didn't do it. The World Wide Conference baay'ee godhan. Walitti qamashamuu hin danda'u inni kun. Waliin jiraatuu hin danda'u. Waliin jiraatuu danda'a malee qamashamuu impossible. Walitti qamashamuu hin dandeenyu. Walitti makuu hin dandeenyu. Hin danda'e. Qamashuu hin dandeenyu walitti. Walitti makuu hin dandeenyu. Garaagarummaan jirtu. Amma walla Islaamummaa yoo deebite, amantiin Islaamaa ani bara Hawaa irraan haasa waan Qur'aanni jedhe sitti hima. Waxa'aamu alladhiina uutul kitaaba hillu lakum waxa'aamukum hillu. Dhiyaanni jaraallee isiniif halaal keessanillee jaraaf halaal isaanii tokko keessaa nyaattan jedhe. Dubartiin kiristaanaa ta Yahudaaf